Yoo waa afur argatte, waa afur yoo qabaatte, duniyaa tanarraa waan feete yoo dhabdellee sin yaachisuu jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Alhamdulillah, obboleeyyan Islaamaa, Rabbii keenya galanni haa ga'u. Wanni dhaamuu barbaadu dhaamsa gabaabaa hadiisa Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam, hadiisa Abdallah ibn Umar, Abdallah ibn Abbaas, Abdallah ibn Amr ibn Aas Nabirraa odeysan alayhi salaatu wassalaam. Imaamu Ahmad, Imaamu Al-Bihaqi, namoonni biroolleen, Ibnu Adiyyi, namoonni adda addaa ka baasan. Sanadni isaa darajaa hasan irra jiru. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akkas jedhan: Arba'un idhaa kunna fiika falaa alayka maa faataka min addunyaa: hifdhu amaana wa sidqu alhadiith wa husnu khaliiqa wa iffatun fi tu'ma. Hadiisa kana Nabi alayhi salaatu wassalaam, arba'un idhaa kunna fiika falaa alayka maa faataka min addunyaa. Yoo waa afur argatte, waa afur yoo qabaatte, duniyaa tanarraa waan feete yoo dhabdellee sin yaachisuu jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Wahuma fedhe duniyaa dhabdee waa afur yoo argatte si yaachisu jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Milkooyte jechuun nama milkaawe. Nama milkaawe irraa lakkaawamta waa afur yoo qabaatte. Wanni afran kun waan yeroo ammaa keessatti qaalii ta'e, nama Rabbi rahmata godheef malee namoonni hedduun argatuu dhabe. Namni hundi dhiiroo akkam taana jedhee nama sodaachise. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa kana keessa lakkaawe. Ka duraa hifzu amaana. Waa afran sanirraa ka duraa amaanaa tiksuudha duuba. Maali amaanaan? Darajaa duratti amaanaa Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa, ta Rabbiin innaa caradna al-amaanata cala as-samaawaati wal-ardi wal-jibaal fa'abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minhaa wa hamalaha al-insaan innahu kaana zaluuman jahuulaa. Amaanaa Rabbiin jee, Amaanaa Rabbiin gaara gaararra fide, dachirra fide, samiirra fide. Amaanaa tana qeebalaa. Yoo amaanaa tana qeebaltanii itti hojjattan, Rabbi biratti ni milkooytan. Yoo immoo amaanaa tana balleeysitan, Rabbi biratti ni adabamtan je'ee amaanaa tana dachii fi samii fi gaara Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti kenne. Fa'abayna an yaxmilnahaa, ni didan isaan duuba. Rabbi amaanaa tana hin dandeenyu ba'atuudha. Amaanaa tana balleeysinee azzabamurra amaanaa tana fuudhuu dinnee jannata isa waan silaa amaanaa sanirraa argannu dhabuu nu wayya. Amaanaan dandeenye fuunee azzabamurra jannata yoo isii dalayne sanillee haa dhabnu, amaanaa tee ufitti fuunee ba'achuu hin dandeenyu je'anii didan. Irra fidiinsi Rabbiin samii fi dachi irra fide kun ka dirqamaatiimi, ka ikhtiyaaraati. Osoo dirqama ta'e fuudhuu malee falli hin jiru duuba. Amaanaa akkanaa jira, qeebaltanii itti hojjatuu ni dandeeysanii. Fa'abayna an yaxmilna, ni soda, wa ashfaqna minha. Maaliif didan? Ajaja Rabbii diduufiimi. Wa ashfaqna minha, amaanaa tana sodaatan. Amaanaa Rabbii guutuu hin dandeenyu jedhanii sodaatan. Abbaa keenya Aadam akkuma dachii fi samirra amaanaa fide, Rabbi abbaa keenya Aadamirra fide waan dachii samiin didan san. Wa hamalaha al-insaan. Aadam. Amaanaa san ni ba'ate abbaan keenya Aadam. Innahu kaana zaluuman jahuulaa Aadam dubbii kana keessa hin beeyne akka dachii fi samiin beekan sanitti Aadam hin beeyne duba. Abbaan keenya Aadamii ba'ate. Amaanaan tuni maali jedha Abdallah ibnu Abbaas faan? Attakaaliifu shar'iyyaa jedha. Dirqama amantiidha. Darajaa duratti amaanaan dirqama amantii ka Rabbiin nurra kaaye. Dirqama salaataa, ka soomanaa, ka zakaa, ka hajjii, ka iimaanaa. Rabbitti amanuu, malaaykaa amanuu, kitaabatti amanuu, guyyaa aakhiratti amanuu, qadaratti amanuu, attakaaliifu shar'iyya. Akkana jedhe Abdallah ibnu Abbaas. Hoggaa haayaata kana hiikkaa godhan amaanan darajaa duratti amaanaa Rabbiiti. Amaanaa salaataa, amaanaa soomanaa, amaanaa zakaa, amaanaa hajjii Rabbiin gabroota isatti kenne jechuudha. Amaanaa Rabbiiti jechuudha. Amaanaa kana tiksuun dirqama nama Rabbitti amaneeti jechuudha. Amaanaa tana akka Rabbiin nurraa jaalatutti bareechanii hojjetuun, amaanaa salaataa bareechanii hojjetuun, amaanaa zakaadhaa bareechanii hojjetuun, amaanaa soomanaa bareechanii hojjetuun dirqama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nurra kaaye. Tana amaanaan duraa. Amaanaa diini. Amaanaa diinitti hojjetuuti. Amaanaa Qur'aanatti dalaguuti. Amaanaa baratuuti. Amaanaa barsiisuuti. Amaanaa geessuuti. Ballighuu cannii walow aayaa. Naddara Allaahu imra'an sami'a maqaalatii fawa'aaha fa'addaahaa kamaa sami'a. Rabbi fuula isaa ifaa haa godhuuf. Rabbi fuula isaa haa ibsu. Nama hadiisa kiyya dhagaye dura ufii barate fawa'aahaa dura ufii hadiisa san haffaze eega ufii baratee itti hojjate booda fa'addaahaa nama birootif dabarse rubba muballaghin ow'aa min saamiciin Nama hedduu jira ka taa'ee ufii asi dhagayerra ka itti geessan sun irra itti dalaguutu malaa je'e nabi alayhi salaatu wassalaam. Sadaqa rasuulullaahi je'e taabiciin tokko hoggaa hadiisa kana odeessu sadaqa rasuulullaahi je'e duuba. Hedduu hadiisa sahaabotarra taabiciyyoonni irra xiyyeeffatanii hadiisa san itti hojjatanii barsiisanii mul'isan jee duuba. Abdallah ibnu Abbaas, Abdallah ibnu Umar radiyallahu anhu wa ardaah gaaf tokko masgiida fuula dura deema. Imaamul Owza'iin masgiida keessa taa'ee rahimahullah maghaazii qaraasisa siyara siyara al-maghaazii seenaa taariikha duula nabii sallallahu alaihi wasallam lola nabiin duulan taariikha san taabiciyyiin kun masgiida keessaa qaraasisa. Eenyutu ala jira? Abdallah ibn Umarii jira. Maal jee Abdallah ibn Umar? Waan taabiciyyiin kun masgida keessaa Owza'iin kun qaraasisuu jiru kana ani bakka amma inni himu kana miila kiyyaan hin dhaqee je gaafa sanuu wajjin jiraa jee duuba. Isiniif gala wanni je kun? Guyyaa lolli kun ta'e ani wajjin jiraa je akka inni himu kanatti immoo himuun beekuu jee duuba. Shuuf Abdallah ibn Umar. Aalima sahaabaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi isarraa haa jaalatu. Warra hedduu sunnaa hordofurraayi. Siiraa Owza'iin masgiidaa himu jiru kana ani lola inni himu kana wajjin tureewu jee gaafa lolli kun jiru. Wajjin lole nabi wajji jee. Ammoo yoo himi naan ja'an akka inni himu kanatti himuun beeku jee. Rubba muballaghin ow'aa min saami'in. Anaa himu kanarra isin itti hojjatuutu irra mala duuba. Tanaaf Nabi sallallahu aleyhi wa sallam hadiisa uf biratti hin hambisinaa dabarsaa. Uf biratti hin qabinaa nama birootin gayaa. Atii amma majliisa deemee qara'e. Majliisa deemee fide kanarra namni naggaadeen tokko ka as jiru sirratti dalaguutu mala duuba. Ati immoo amna dheeraa deemnee finne nuti. Itti hojjatutti immoo namni sirraa dhagaye kun irratti hojjatuutu malaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanaaf Sa'iid ibn Musayyab sadaqa Rasuulullah jee hoggaa hadiisa kana qaraa'isu. Amaanaa hadiisa geeysuuti. Amaanaa ilmii islaamaa dabarsuuti. Amaanaa itti hojjatuuti. Amaanaa wal asri innal insaana lafii khusr illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Amaanaa diin wal barsiisuuti. Amaanaa diin walii dhaamuuti. Amaanaa diinitti waamuuti. Amaanaa sani ta Rabbiin nurra kaaye subhaanahu wa ta'aalaa. Addi al-amaanata ilaa man i'tamanak. Tuni amaanaa Rabbiiti. Amaanaa nuu fi gabroota jidduu jirtu, nuu fi obboleeyyan keenya jidduu jirtu. Amaanaa Rabbii fi gabroota jidduu jirtu. Amaanaa Rabbii fi gabricha jidduu jirtu. Amaanaa gabroota jidduu jirtu. Nu jidduu jirtu. Amaanaa nuti walirraa qabnu. Amaanaa iccitii haasawa, iccitii walii dhoysuu. Almajaalisu bil amaana. Almajaalisu bil amaana teessoo takka hoggaa teenyu nam tokko hoggaa sirri iccitii takka hime dubbiin kun sirriidha hin himinaa hin dabarsinaa yoggaa jee almajaalisu bil amaana amaanaadha dabarsuu hin qabnu tun. Amaanaa namni hadaraa amaanaa wal bira kaayatu. Amaanaa qabeenyaa namni nama bira kaayatu. Addi al-amaanata ilaa man i'tamanak. Addi al-amaanata ilaa man i'tamanak. Walaa takhun man khaanak. Amaanaa nama si amane biraan gahi. Deebisi amaanaa namaa. Nama si ganellee hin ganin, nama si kaa'inellee hin kaa'inin. Amaanaa tana. Amaanaa Nabi alayhi salaatu wassalaam. Awwalu maa tafqiduuna min diinikumul amaana wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikum salaa. Awwalu maa tafqiduuna min diinikum al amaana. Durri waan badu dachii tanarraa gabroota jidduu dhabamu amaanaadha jedhe Nabi sallallahu alayhi wasallam. Rabbiin amaanaa yoggaa uume khalaqa fi juzuuri quluubi rijaal. Qalbii namaa keessatti Rabbi amaanaa uume. Odoo shari'aan hin dhufin dura, odoo diin hin dhufin dura amaanaa Rabbi qalbii namaa keessatti uume. Diin yoggaa dhufe, amantiin yoggaa dhufte waan qalbii namaa keessatti uumame san jabeessite. San booda immoo summa turfa'u amaanan sun ni fuudhamti jedhe Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Fuudhamaa deemti, ni fuudhamti amaanaan sun. Jidduu namaatii dura wanni fuudhamu amaana. Diin irraa wanni dura fuudhamu amaana. Wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikum as-salaah. Wanni diin irraa namatti nama biratti hafu maali? Nam tokko amma Soomana hin soomanu. Soomana dhabee jechuu. Soomana dhabuu kanaan millaa islaama irraa hin baane ni dilaawe malee duba. Yoo inkaare malee, yoo morome malee akkanuma hin dadhabee yoo dhiise diin irraa bahe hin jedhaniin. Zakallee dhiisuu ni danda'a. Diin irraa bahe hin jedhaniin. Waan salaanni jiruun Diinnuma jira jechuu duba. Haa xiqqaatuu malee, haa qal'atuu malee, haa huqqatuu malee diinnuma jira jedhaniin. Yogga salaanni fuudhame hoo? Maaltu hafe? Wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikum salaah. Amaanan kana ummata keenya, dargaggeessa keenya. Amaanan tana duuba. Amaanaa diin baratuu, amaanaa barsiisuu, Amaanaa diinitti yaamuudha. Amaanaa diinii irra sabbaruudha. Amaanaa salaata irratti eeggatuudha. Amaanaa arkaana islaama irratti eeggachuudha. Amaanaa tana duuba. Hifzu amaana. Waa afur yoo qabaatte falaa alayka maa faataka min addunyaa. Hifzu amaana kalamaanii wa sidqul hadiis. Dhugaa dubbatuu jechu duba. Dhugaan ni qaaloyte amma duba. Yoo dhugaa Rabbii taate dhugaan ni qaaloyte. Waan namni itti hin dhaqqabne taate dhugaan hizaabarra qaaloyte duba. Kijibni dachii guute kijibni duba. Dhugaan takka takka taate duba. Nabi alayhi salaatu wassalaam alaykum bisidq فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة إياكم والكذب فإن الكذب yahdii ila alfujuur wa inna alfujuura yahdii ila annaar. Nabi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhe. Alaykum bisidq, dhugaa dubbadhaa. Fil qowli wal amal. Dhugarratti cicha, dhugarratti du'aa, dhugaa dubbadhaa. Dhugaan karaa bareedaa nama qaceelchiti. Birriin nama qajeelchiti, toltuun nama qajeelchiti. Dhugaa dubbatumaani toltuu Rabbi sii laaffisa. Yoo ati dhugaa dubbatte Rabbi karaa toltuu sii laaffisa, karaa kheyrii sii laaffisa. Karaan kheyrii eessa nama geessa? Karaan kheyrii jannata nama geessa. Iyyaakum wal kadhib. Kijiba irraa fagaadhaa. Kijibni karaa jallinaati. Jallinni karaa ibiddaati. Akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laa yazaalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hattaa yuktaba inda Allaahi siddiiqaa. Namni tokko dhugaa dubbatee, dhugarratti cimee, dhugaa jabeeffatee, dhugaan ni hadhooyti. Dhugarratti cichee dhugaa yoggaa qabate booda maal argata? Hattaa yuktaba indallaahi siddiiqaa. Warra siddiiq jedhamu keessatti galmeeffama jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laa yazaalu rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hattaa yuktaba indallaahi kadhaabaa. Namni tokko ni kijiba. Ammas ni kijiba. Borus ni kijiba. Iftaanis ni kijiba. Ar'as ni kijiba. Kijiba amala godhate. Hogga bitus ni kijiba. Hogga gurgurus ni kijiba. Hogga kennus ni kijiba. Hogga fudhatus ni kijiba. Hogga baay'ilama seenus ni kijiba. Kijibba kijiba ta'e jiruun isaa duuba. Maal ta'e Rabbi biratti? Hattaa yuktaba indallaahi kadhaabaa. Kijibaa jedhamee Rabbi biratti galmeeffama ganaa bakka san irraa as deebi'uun isaa ni jabaata. Sidqul hadiis wanni akka isa dhugaadhaan jiru duuba. Nabi alayhi salaatu wassalaam asdaqul hadiisi asdaqul hadiisi ilayya asdaquhaa. Ani oduu dhugaatiin fedha jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana bira jaalatamu oduu dhugaati, haasawa dhugaati jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Sidqul hadiis waan nama muslimarraa eegamu, akhlaaqa bareedaa, haala bareedaa, naamusa bareedaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama Rabbitti amaneef taasise. Kijibni haala fokkataa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama Rabbitti amane irraa fageesse duuba. Yoggaa amma jiruu teenya wali walitti laalle. Haala nuti keessa jirru nu wajji hogga walin laalle. Yoggaa binnuu fi hoggaa gurgurru, hoggaa fudhannuu fi hoggaa kenninu, hoggaa haasaynuu fi hoggaa baylama seennu, dhiiroo guyyaan nuti dhugaa dubbanne guyyaa meeqa jenna moo guyyaan nuti kijibne meeqa jenna? Nuti guyyaa nuti kijibne irra heddu moo guyyaa dhugaa dubbanne irra heddu? Haga wal nama gaafachiisu gayaa beeka. Wal nama gaafachiisaa beeki. Jiruu tiyya keessa waanin an kijibee irra heddu moo waanin dhugaa dubbadhee irra heddu yoo je'an wal nama gaafachiisaa beekaa. Li'annahu haalli keessa jirru nutis akkasuma nu godhe duuba. Hadiisa kana keessatti Nabi sallallahu alaihi wasallam hifdhul amaana wa sidqul hadiis. Dhugaa dubbatuun, dhugaa haasawuun, dhugarratti cichuun, dhugarratti jabaatuun, dhugarratti cimuun haala nama muslimaa akka ta'e Nabi alayhi salaatu wassalaam nu barsiisa. Namni dhugaa argate, namni dhugaa dubbatuun amala isaa taate nama milkaawee nuun jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Sadaffaan gabaabsinee wa husnu khaliiqa haala bareedaa qabaatuudha. Haala bareedaa qabaatuudha. Uumaa Rabbi haala haala uf goggodhan osoo hin ta'in. Haalli bareedan Islaama biratti ibaadaadha. Husnul khuluq waan Rabbi biratti darajaa ittiin arkatan. Inna rajula la yudriku bihusni khuluqihi darajata saa'imil qaa'im. Nabi akkana jedha sallallahu alaihi wasallam. Namni mu'minaa tokko haala bareedaa isaatiin Darajaa nama halkan dhaabbatuu ka guyyaa soomanuu argata jedha. Bareeduminuma haala isaatiin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haalli bareedaan, akhlaaqni bareedaan xabi'aa nama muslimaati duuba. Irra hedduu waan jannata nama seensuu Nabi sallallahu alaihi wasallam sodaa Rabbiiti fi haala bareedaadha jee Nabi. Aktharu maa yudkhilul janna Nabi alayhi salaatu wassalaam taqwallaahi wa husnul khuluq. Rabbi sodaatuudha, haala bareedaa qabaatuudha. Hogga laallu waan tirfii nuuf fakkaata. Hogga laallu tirfii fakkaata hoggaan akkanatti laallu. Akkasii miti. Ibaadaan akhlaaqni bira hin jirre. Tawhiinni akhlaaqni bira hin jirre. Bareeduu hin danda'u duuba. Wanni tawhiida sahaabaa bareeche, wanni tawhiida taabiciyyootaa bareeche, wanni tawhiida ulamaa'ii bareeche akhlaaqa bareedaadha duuba. Akhlaaqni bareedaan tawhiida kee bareedaa godha. Ibaadaa tee bareedaa godha. Akhlaaqni fokkataan aqiidaa tee fokkisa. Wal qabataadha. Al-irtibaaxu beeyna al-aqiidati wal akhlaaq. Addan ba'uu beeki. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yoggaa kheyriin nu ajaju waquuluu linnaasi husnaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Haalli yeroo garii hin dogoggorinaa, yeroo garii akka hin dogoggorre. Nama tokko ka diinii irratti hamaasaa qabu, akka gaariitti fedhii qabu, ka tawhiida irratti lolu, nama wajji wal lolu tawhiida irratti, laakiin hoggaa achi deebi'e haala fi amalli isaa hanqina ka qabu mul'anna yeroo garii duuba. Akkasiimi? Akkasiimi? Tolinni kun Nabi alayhi salaatu wassalaam fabimaa rahmatin min Allaahi linta lahum walaw kunta fadhan ghaliidha alqalbi lanfadduu min hawlik. Aqiidaa Nabiin nu barsiisee bar sallallahu alayhi wasallam. Osoo haalli kee bareedaa ta'uu baate, odoo ati nama haala hammaatu taate, odoo amalli kee badaa ta'e, sahaaban kun silaa si biraa deeman jeen Rabbiin Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Ibaada fi akhlaaqa addan baasinaa. Tawhiidaa fi akhlaaqa addan baasinaa. Akhlaaqni bareedaan ibaadaa namaa bareecha. Akhlaaqni bareedaan diin namaa bareecha. Akhlaaqni bareedaan tawhiida namaa bareecha. Akka gaariitti ilaaluu nu barbaachisa. Innal muslima la yudriku bihusni khuluqihi darajata saa'imil qaa'im. Nama guyyaa soomanaan oolu, nama halkan salaataa bulu sanitti nama dhaqqabsiisa ja'a haalli bareedaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haalli yoo bade immoo dalagaa namaa balleessa. Inna suu'a al-khuluq la yufsidu al-amal kamaa yufsidu al-khallu al-asal akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haalli hoggaa haalli namaa akhlaaqni namaa badaa ta'e dalagaa namaa balleeysa akka khalli dami dayma dayma balleeysutti jedhe. Dhiiroo mee itti naqaa laalaa mee akka godhu hin beeyne wallaahi. Ittillee naqee laalle ani khalli inni beeytanii mee qonxaaxee moo maal jedhii waan tokko. Khalli hin beeytani jedhan. Mal janiin khal shaaji mee itti himaa haaji khal. Qonxaaxoo ni beeytani khal. Mee dayman naqa laala akka inni godhu hin beeyne wallaahi. Akka nabii juusa. Hal hallettu qonxaaxoo fi daymii wajji wayi wajji deema. Wajjin deemu bar. Bar wajjuun deemu wanni kuni yoo waliin naqamellee wajjin deemu beek. Inna suu'a al-khuluq la yufsidu al-amala kama yufsidu al-khallu al-asal. Akhlaaqni badaan hujii namaa balleeysa, tawhiida namaa balleeysa, ibaadaa namaa balleeysa, akka khalli dayma balleeysutti jedhe Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Dargaggeeysa haalli isaa bareedaa haa taanu duuba. Dargaggeeysa haalaa amalli dargaggeeysa haalli akhlaaqni isaa bareedaadhaa ta'uu barbaachisa duuba. Akhlaaqni namaa yoo bade gaaf tokko Nabi Muhammad bira sallallahu alaihi wasallam dubartii nama lama Nabi bira dubbatan sallallahu alaihi wasallam. Intala takka dubartii takka yoggaa dubbatan ibaadaa sii bareedumina Salaata isiidhaa, soomanni isiidhaa Nabi bira dubbatan. Ni faarsan. Hedduu soomanti, ni salaatti, halkan salaatti, soomana soomanti, nama akkanaa jedhaniin. Illaa annahaa tu'zii jiiraanahaa. Ammoo akhlaaqa hin qabdu, oollaa azaa gooti jedhaniin. Nabi maal jedhe sallallahu alaihi wasallam? Hiya finnaar jedhe. Summa zakaruu imra'atan ukhraa, ta biroo takka ammas hedduu salaanni isillee hagas malaami, fardii salaatti. Soomanni isillee sunnaa hagas maraami, fardii soomanti. Wa innahaa tatasaddaqu bitowrin, waan qodaa xiqqaa tokkoon sadaqaan qabu, waan kennattu hin qabdu, qodaa xiqqaa tokkoon sadaqaa kennatti. Hoggaa kennattu qodaa xiqqaa tokko qamadii garbuu qodaa xiqqaa saniin fuutee sadaqaa kennatti. Sadaqaan isilleen hagas maraami. Illaa annahaa laa tu'zii jiiraanahaa. Ammoo wanni isiin qabdu akhlaaqni isii bareeda, oollaa kabajjii je'aniin. Qaala hiya fil janna. Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Haalli fokkate ibaadaa namittii sanii balleesse. Haalli bareedaan ibaadaa xiqqoo namittiin sun qabdu bareeche ammas duuba. Kana naa jabeessaa duuba. Haalli bareedaan amala keenya ta'uu qaba. Nabi alayhi salaatu wassalaam inna ahabbakum ilayya wa aqrabukum minni majlisa yawma alqiyaama ahaasiinukum akhlaaqa. Beeka jelloon laali hadiisa kana mee. Namni an isin keessaa akka gaarii jaaladhu na bira jaalatamu. Namni guyyaa qiyaamaa teessoon isaa natti dhihaattu. Kanatti dhihaatee qubatu. Kana ollaa kiyya qubatu. Eenyu? Ahaasinukum akhlaaqa. Nama akhlaaqa bareedaa qabu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa akhii, nama soomanu, nama salaate, nama jihaade, nama hajjii godhe, nama akkanaa hin jenne Nabii ni beeke. Silaa akhlaaqni way salaatarra way jabaadha? Way hajjirra jabaadha? Wanni nu himuu fedhame asitti akhlaaqa fi ibaadan wal qabataadha. Yoo akhlaaqni biraa dhabame ibaadan ni hanqatti. Ni ir'atti. Yoo akhlaaqni bareedan jiraate ibaadaa xiqqoo Rabbi barakaa keessa namaa kaaya. Yoo akhlaaqni bareedan hin jiraanne ibaadaa guddoo barakaa dhaba. Barakaa Rabbi keessaa fuudha. Namni guyyaa qiyaamaa oollaa kiyya teessoon isaa anatti dhihaattu ahaasinukum akhlaaqa. Idhan arba'un idhaa kunna fiiki fiika falaa alayka maa faataka min addunyaa hifdhu amaana wa sidqul hadiis wa husnul khaliiqa. Haalli bareedaan kana qabatu. Haala bareeda irratti haa tattaaffii goonu. Akhlaaqan haa jiraannu. Akhlaaqa bareedan diin haa bareechinu. Diin kun akhlaaqan bareedatu. Haala bareedaatu diin bareecha. Akhlaaqa bareedaatu diin nama birottillee bareecha. Namni biroo bareedumina diin kanaa akkamiin mul'isuu dandeenya? Naa fi ati ka diin kana ba'annee deemnu yoo nama akhlaaqa bareedaa taane, nama birottillee diin kun bareedaa ta'a duuba. Yoo akhlaaqni keenya hamaa ta'e, namni birolleen diin kanatti hin dhiyaatu beeki. Hammeenya irraa argatu. Dargaggeessa akhlaaqa bareedaa, shamarran akhlaaqa bareedaadha. Abboota akhlaaqa bareedaa, ulamaa'ii akhlaaqa bareedaa, manguddoo akhlaaqa bareedaa. Isin qofaami, sheekha akhlaaqa bareedaa qabu. Isaan hin baanu. Quba ofitti laatan malee namatti hin laatan. Akkanoo kanaami. Akhlaaqni bareedaan nama diinitti yaama. Akhlaaqni hamaan nama fageessa diinirraa. Nama biroollee fageessa. An abaluu nama abaluu sababaa nama kanaatiin diin kana jibbee huja namni hogga fedhe. Ani masgiiduma kanaa hin fedhu, maal sababaa abaluutiin jibbee jira namni garii ilaali mikinaataa bara. Banni hogga biroollee hin dhufu beeki, inni. Hin dhufullee beeki inni. Laakiin maal jee, abaluuf jecha masgiida san jibbe, ufuuf hin dhaqu jee, manuma kiyyatiin salaata jee. Maali boo, an abaluu jecha hin jibbe jee. Inni jira laali beeti akkanaa jira beeki. Yoo fedhanillee hin dhufuu beekin, sababaa ta'eef ammoo sababaa godhate. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam wa innaka la'alaa khuluqin, wa innaka la'alaa ibaadatin aziima, wa innaka la'alaa tawhiidin aziimin ni jee Rabbiin. Bar nabiin abbaa tawhiidaati, bar abbaa ibaadaati, bar ana atqaaqumi beek. Akkas wajjin maaliin Rabbi isa faarse ni beeyta? Ibaadan hin faarsinee beek. Tawhiidaan hin faarsinee beek. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Kanaan faarse duuba. Haalli bareedan nama faarsisiisa Rabbi biratti illee duuba. Haala bareedaa kana keessatti nabitti hidhamuu qabna sallallahu alaihi wasallam. Nabi alayhi salaatu wassalaam barsiisaa akka isaa takkaa duniyaa irratti hin agarre jedhe namtichi masgida keessatti waa balleesse sun salaata yoggaa salaatan tokko haxxis jedhe. Yarhamukallah jeeni bar tokko asi salaatuma keessa ee miskiina wallahi garuma kanaami yarhamukallah yoggaa jee namni akka akkanuma jejjaan duuba hoggaa akkana jejjaan achi gara kana illee laaluun hin ta'u bar salaata jiraniimi akkanuma jejjaan duuba. Akka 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 maaliif na laaltan jee bar dubbii itti dabalee bar maa na laaltan jee bar yoggaa kana akkana jean sahaabaan duuba. Ah, edaa cal'ii jechuu isaanitii jee cal'ise amma duuba. Hin beeynee bar duraan maa na laaltan jee bar amma daranuu dubbii itti dabalee bar. Amma hoggaa jean fa'araftu annahum yusakkituunanii gara hogganaafi edaa cal jechuuf deemanii jee cal'ise duuba. Hogga salaata assalaamu alaikum jee nabi sallallahu alaihi wasallam manil mutakallim jee bar. Ana yaa ergamaa rabbii. Sahaaban kijiban beekan, shawwadan beekan, kana wa kanaami laffaan beekan, dhugaa qofa beekan. Silaa eenyu akkas dubbate hogga jedhan namni xiqqoo numa usaa beeka. Dubbadhu dubbadhu moo ati hanga namni ji'uunitti akkana wa kanaami. Dubbadhu moo maaliif usta sii dubbate hanga jedhan namni numa usaa bar. Abadan sahaabaan akkas hin qaban. Haqa beekan, haqarra guddatan, nabiin leenjise sallallahu alaihi wasallam. Waan fedhellee ta'u qulil haqqa walaw kaana murran jedhu. Eenyu namni dubbatan ana yaa ergamaa rabbii jedhu. Nabiin ufii yaamee maal jee yaa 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 abalu inna haadhihi salaata laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaami nnaas. Suuta itti hime. Maal jee namni sun booda? Wallaahi maa ra'aytu mu'alliman mithlahu jedhu. Wallaahi maa kaharanii walaa shatamanii walaakin qaala lii inna haadhihi salaata laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaami nnaas. Wallaahi takkaa barsiisaa akka isaanii Rabbi na agarsiifne jedhu. Laa shuuf yoo akkanatti sii quudhe darasaan akkanuma kanaami namni sirraa waa dhaggeeffatu yoo akkasi sii quudhe ati darajaa geessee beeki. Gaarommina bara abbaan hin moggaafatu bara. Ani an baafachuu hin danda'u bar. Namaatu sirra beeka malee ati ofirratti hin beeytu bar. Ati akkamiin beeyta uzra maal irraa beeyta ati? Laakiin nama si wajji jiruutu namni keenya kun nama gaari jechuu mu'aamalaa ati gootuuf nama kanaa sirra beeka. Wallaahi maa ra'aytu mu'alliman mithlahu jedhu. Nan arrabsine, naan hin lolle, walaakin qaala lii inna haadhihi salaata laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaami nnaas. Bar haasawni salaanni haasawni namaa salaata keessa hin ta'u innamaa huwa dhikrullaahi wa qiraa'atul qur'aan. Salaata keessatti qur'aana qara'an malee zikrii godhan malee haasawni namaa salaata keessatti hin tahu naan jee jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani amma bakkitin deemuuf maa ra'aytu mu'alliman mithlahu. Akkana haalli nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Barsiisni isaa akkana ture duuba. Namticha fiigaa nabi Muhammadin dhufe inni halaktu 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 jechaa dhufe. Maal jee nabi sallallahu wamaa ahlakak suuta waqa'tu alaa imra'atii fi ramadaana wa ana saa'im. Mee hadiisa san laali nama aarsaa beeki nama fatwaa godhu hunda ni aarsaa beeki imaamallee ni aarsa ati ilaa ammaa haraamii fi halaal addan beektu dimamma asii dhabame asii hin janiini ni jettaa ni beeka ati har'allee haraari fi haraam adda wallaaltee ramadaana guyyaa warra keeti wajji warra kee wajji rafta silaa bar numa lolaa bar sheeyni imaamnillee ni lolaa beeka numa lolaa beeka. Wamaa ahlakaka maal taate akkanan ta'e akkanan ta'e oh gabra tokko bilisoomsuu ni dandeessaa? Hin danda'u. Baatii 2 walitti dhaabdee soomanuu ni dandeessaa? Hin danda'u. Rabbi akka nabii keenya akkamittiin sooman baatii takkaawuu dadhabeetiin dogoggora dalagee baatii 2 akkamittiin dandayaa jee bar. Siif galaamii afaan kun bar xabaqaa bar. Laan nabii sallallahu alaihi wasallam obsa isaanii ilaali. Sa yaa ergamaa Rabbii baatii takkaawuu dadhabeetiin dogoggora dalagee baatii 2 akkamitti hin hin danda'uu jee. Miskiina jahaatama nyaachisuu dandeessaa? Hin danda'u. Hin danda'u waa bar hundinuu maa adaba godhee hin teenye. Hin danda'u. Hayyee dhiisanii ifirraa taa'antu. Hundi hin danda'u ta'e maal godhan? Ni taa'e. Mee dubbii ajaa'ibaa eegale. Zambeela maal jedhaniin zambeela zambeela timira qabu. Zambeela guddaa isa xixiqqaa akkanaa dubartiin qabdu osoo hin ta'in isa guddaa akkanaa harka lamaan qaban ni jiraami. Kiiloo 60 ka fuudhu. Nabitti fidan timira sallallahu alaihi wasallam. Zambeelli sun kiiloo 60 fuudha jedhan. Mee eyna saa'ilu jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Mee namni reefu waa gaafatu sun jennaan ana yaa ergamaa rabbii jee bar jaynaa bar jaynaa bar sahaba ee miskiina wallahi. Ani waan ajaa'ibe ni beeyta ani waan na ajaa'ibe wallahi jaynummaa taa na ajaa'ibe. Eessaa waan akkanaa argachuu dandeenyaa nuti duuba. Bar nuti silaa ni dhokannaa bar. Fuula nama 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 hedduu san keessa dhaabbannee akkanan hojjedhe hin jennuu hubannuti. Akkuma dhoysinetti qabritti hin gallaa bar. Nillee tawbannu beek. Osoo tawbanne illee humaan qabuu beek. Akkuma dhoysaniin qabritti hin galuu hamaa beeki yoo tawbatan illee humaan qabuu beek. Eyna saa'ilu jennaan ana yaa Rasuulallah jee bar. Ee miskiina jayna wallah. Khudh haadha kunoo timira kana fuudhi deem miskiina nyaachisii jeen. Fuudhi timira kana. A'alaa afqara minnii jee bar. Nama narra miskiina jira. Fawallaahi maa beeyna laabateyhaa ahlu beeytin afqaru min ahli beeyti. Nama narra miskiina biyya tana jira kan itti sadaqadhu jee. Wallaahi rabbitti isinii kakadha. Kaarra Madiinaa Ka magaalaa Jimmaa bakka dura ittiin seennee fi bakka irraa baanuun jidduu kana warri mana kiyyarra miskiinaa ni hin jiru jeetu. Bak wanni nama ajaa'ibu fadahika Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Asi bakki ajaa'ibaatu. Bakkiti ajaa'iba nama gootu bakka kanatu. Nabiin ni koflee jedhan sallallahu. Fuudhii Deem warra keenya fa'ax'imhu ahlak warruma kee nyaachisi jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maal godhan kana xabaqaa xabaqaa akka godhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah fidaahu abii wa ummi wallaahi haalli isaanii kanatti hidhamuu nu barbaachisa. Hogga barsiifnu, yoggaa qaraasifnu, yoggaa gorsinu haala nabii san qabachuu nu barbaachisa duuba. Namni kun silaa har'a an ana ta'e ani ni lolaa beeki duuba. Ati adaba gootee hin teessu kan wagganaami humna hin qabdu adaba gootee hin teessu kan wagganaami ati har'a ramadaana rabbiitiin akkana dalaydaa jechuu takkittii numa lollaa beeki isheenii numa lolaa ani hin lola immoo akkasii qabadha duuba kana wagganaami. Kana qofaami Osoo Nabii fi sahaabaan aleyhi salaatu wassalaam masgiida keessa taa'an namni tokko ka warra gammoojjii dhufee masgiida Nabii keessa fincaane sallallahu aleyhi wasallam. Fabaala fi naahiyatin min almasjid. Akkana xarafa masgiida achi siqee asuma fincaane. Masgiida keessa. Masgiida Jimmaatii mi bar. Masgiida Nabiitii bar. Sallallahu aleyhi wasallam. Hadaraan dogoggoriin jecha Jimma masgiida Jimmaa seen jechuuf hin jee. Masgiidul Madiina masgiida Nabii sa saalisul masjida duniyarraa sadaffaadha. Fazajarahu naasu ree dubbiin dubbii ulfaataadha. Nama hunda biratti ummata islaamaa biratti masgiidni kabajaa qaba. Masgiidni ulfina qaba. Masgiidni bakka qulqullii, masgiidni bakka xaahara ummanni islaamaa akka beeku. Yoggaa inni asii fincaanu namni masgiida keessa jiru ni loleen duuba. Namuu ni lolanii namticha kana reeban duuba. Nabi sallallahu alaihi wasallam da'uuhu laa tudrimuuh da'uuh dhiisaa fincaan itti hin murinaa dhiisaa haa fincaanuu jee bar ee miskiina wallah sa yaa nabii keenya masgidatti moo ee masgidatti masgida madiina moo ee masgida madiinatti da'uuh dhiisaa laa tuzrimuuh fincaan itti hin murinaa jee Yoggaa inni fincaanee fixate qodaa tokko bishaan qodaa guutuu deemaa bakka saniin naqaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bakka inni fincaane sanii masgiidni Nabii faan akkanaami simintoo fi shaklaami biyyeedha duuba. Masgiida barakaa qabu biyyeedha duuba. Bishaan san yoggaa itti naqan xaaharame namticha kana ni yaame duuba. Inna haadhihi al-masaajid laa tasluhu li shay'in min haadhihi al-qaadhuuraat. Amma gartee masgiinni kun waan qazara, waan fokkataa kanaaf masgiinni hin tahu. Masgiinni bakka qulqulli, bakka xaaharaati je'anii barsiise Nabii sallallahu aleyhi wa sallam. Masgiida qodaa tokkoon xaaharse. Qalbii namtichaa jechuma tokkoon xaaharse. Akka dogoggoraa miti. Ka'anii salaata seenan. Namtichi salaatatti jira mirqaane quban qabu. Allaahumma arhamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'anaa ahadan jeeba. Aaree jiraa beeki warra reefu isa reebe san warra sanitti aaree jira. Namni nagayaa masgida kana keessa anumaa fi Muhammad qofaa jira jechuudha. Ana ka dogoggore isaan ka barsiise. Akka dogoggoraa Ana ka dogoggore isaan kana barsiisan ana ka dogoggora kiyya fudhate. Namni kun hundi sirritti hin jiru jechuudha. Allahumma arhamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'anaa ahadaa jedhe. Ol fuudhee jeeba lallabee. Nabi alayhi salaatu wassalaam hogga salaata irraa bahe manil qaa'il ana yaa rasuulallah. Ee miskiina wallahi. Ani waan ajaa'ibu hundarra ni beeyta. Ana jechuu kanan ajaa'iba duuba. Laqad hajjarta waasi'an kana jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Rahmata Rabbii bal'aa gabaabsitee nama lamarratti deebiftee jedhe Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amma sii galee rahmani Rabbii rahmani Rabbii inna rahmatii wasi'at kulli shay kana ogaraabi. Laqad hajjarta waasi'aa. Eenyutu galata qaba namticha san biraa? Masgiida warra masgiida jiru keessa namni namticha san biraa galata qabu eenyu? Eh? Yoo afaan isinii gale deebisaa naa kenna. Nabi qofa sallallahu alaihi wasallam. Warri kun warri nama reebu masgiida keessa taa'ee nama reebu kun garuma garaafi. Ee miskiina wallaahi. Nama tokko tokko yeroo garii hoggachi ol dhufe xaaharaa gariin addan beekanii Xaaraan gariin hin beekamtu beeke ogga xarafa kana ol seenan milikkatas hin qabdu kophumaan ol deema. Aboo basi boo kophee fayyaan qabdu ati. Shoola namni masgiida keessa jiru ee miskiina wallaahi. Hedduu qalbii namaa cabsinaa beeki nuti. Hedduu qalbii cabsina wallaahi. Namtichi kun hin beeku kopheen xaara irratti ol ba'ee deeme. Aboo kophee baasi ija hin qabdu balla. Yoo jaan jaama yoo jaan bareedaa. Yeroo kanaami akhlaaqa bareedaa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dogoggora wal'aanuu odoo abbaan sunuu ufitti hin beeyne sirreessuu odoo abbaan sun ufitti hin rifanne sirreessuu odoo inni ufitti hin qaanfanne sirreessuu jechuudha. Akkana ture haalli Nabii keenyaa alayhi salaatu wassalaam. Akhlaaqa bareeda wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Isaa karaa deemu namni aaraabaa karaa qabanii warri gammoojjiidha marxoo huccuu inni ansoolaa inni asirraa qabuun nabi hudhanii sallallahu alayhi wasallam aaxini min maalillaahi alladhi indaka jee bar. Naa kenni horii rabbii si bira jira horii keetii mi walaa maala abiiki jee bar. Horii abbaa keetii miti horii rabbii si bira jira naa kenni jee duuba. Fadahika Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Ee eessaa kofli nama dhufa. Ra'eeytu fi maal jee Anas bin Maalik morma nabii keenyaa laaleetiin Marxoon yooawu hansoolan isaan ufirraa qaban ka namtichi akkasi qabeen sun dirmamuu godhee madeeyse bakka kana jee duuba. Itti kofle nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi osoo hanga muka mukni kun heddummaatu horiin na bira jiraate silaa isiniif hin kenna jee nabi. Aaxuuhu jee aaxuuhu shee'an numa jee yoo waa jiraatan kennaaf numa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Eessaa kofli nama dhufa? Nama si daffare, kararratti akkas si godhe, si xiqqeesse, si salphise, kana wakalaami nama keessa si xiqqeesse, ni kofaltaati. Nin fakkeessa illee yoo jette portokoola fakkeessitee jechuullee ni dandeessa. Abadan hin dandeessu. Hin dandeessu abadan. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Wa inna al-amata la ta'khudhu biyadi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam gabroonni madiinaadhaa harka nabii qabanii achiin deemanii gabrittiin haajaatti himatanii biraa deeman nabii karaa deemu sallallahu alayhi wa sallam. Imaama masgidatti as fiigu amma namni dullattiin takka kararraa sheekh isinitti haajamee as dhaabbadhaa yoo jette amma rakkoo beeke. Rakkoo seennee beeki nuti. Dura dubartuma dubbisuunuu rakkoo nutti tayaa taakka jee. Lama akkami kararra na qabdiinuu lamaa taakka jee. Kanuma kanaami rakkoo seennaa beeki baabaa kiyya. Nabi alayhi salaatu wassalaam Abbaa fedhe ka isatti haasawe takkaa haasawa afaanitti nama hin murre jedhan duuba. Hanga inni fixatu taa'etuma dhaggeeffata duuba. Intaheyta yaa abal waliid je'een duuba. Jaarsa akkasin lolu san ati ummata adda diiydee, rahima adda diiydee, takkaa nama akka kan keetitti gosa isaatti khasaaraa fide hin agarre je'een duuba. Fixattee abbaa waliid je'een duuba. Ee fixadhe jeen. Fixattee abbaa waliid jechuun kun bar abbaa waliid abbaa abalu jechuun araba biratti kabajaadha jedhan. Nabiin kabajaa itti hin dhabu sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim mana isaanitti hoggaa deebi'an akka jaarsa fi jaartii jiraatan. Ijoollee isaanii bira hogga dhufan akka abbatti jiraatan. Hoggaa oollaa dhufan akka nama oollaa tokko jiraatan. Hoggaa nabiyyii rabbiitu wajji sallallahu alaihi wasallam. Wa fi rasuulillaahi uswatun hasana hundi keenya nabi fakkaatuu qabna sallallahu alaihi wasallam. Wa husnu khaliiqa haala bareedaa qabaatuu qabna. Diin jechuun addiinu al akhlaaq yoo jedhan ni malaa beeki. Soban ta'uu beeki. Abadan soban ta'uu. Haala bareedaa haa qabaannu. Fuulli keenya gammachuu haa ta'u. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa wal kalimatu xayyibatu sadaqa. Ee miskiina wallah. Wal kalimatu xayyibatu sadaqa. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Nama obboleessa keetii hoggaa walitti dhufte fuula gammachuutiin seeyxee akka nama koflutti obboleessa kee simatuun sadaqaadha jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani biyya faranjiitti waan tokko arge duuba. Dambanyaa ni jira maamila dambanyaa. Dambanyaa harkisuudhaaf Moola gurguddaa super market gurguddaa bargaa ka asii fi mana reefu irraa dhufne gahu namni hoggaa seenu fi namni bahuu fi namni seenu yoo laalte ati nama masgiida seenu yoo kaabaa seenuu fakkaata baay'ina namaa duuba. Hulaa gubbaa nama tokko jira dubartii wayiiti nama wajjin hin dhufe hoggaa achi nuti ol dhihaannee bira geenye Akkana nuun jeette namittiin tun. Bar kijibaa bar. Artafishaala kun seeqinsa artafishaal jedhaniin duuba. Ka dhugaatii miti. Jennaan haay aboo si beeytii hin jee namichi. Mucaa wajji deemee annan beeytu an Afrikaa dhufe karoo karaabi. Aboo namittiin si beeytii jennaan lakkii nan beeytu. Duba yoo bar dambanyaa simatuufi. Isiin wannummaan damooza itti fudhattu dambanyaa simatuu sanii gammadde jechuma sanii. Nuti nama dukkaana keenya nurraa bituu dhufe abaarraami. Hin jiru jennaan bar yoo feene. Bar fuulli keenya bareedaami bar. Bar dambanyaa maallaqaan hin agartuu bar. Yoo arra sirraa bituu baate boru sirraa bitaa bar. Fuula bareedan gammanyee maal feetan maal isinii kennina jennee nama hin geggeessinu bar. Yoo sii ta'u bitadhu yoo sii ta'uu baate dhiisi. Rahmatuma Rabbii nyaanne malee rizqii hin agarru. Akka haala keenyati rizqii hin agarru. Katabinaa sii himaatu. Laakiin rizqii waan Rabbi namaa kennuu jecha dirqii numa nyaanne. Haalli keenya immoo rizqii illee nutti hin dhiisu. Namni silaa waa sirraa bituu mana kee dhufe nama kabajaatii beeki. Yoo har'a sirraa bituu baates boru sirraa bita duuba. Nama nuti immoo seeqinsa artaf kofla artafishaalaa mi keenya. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Akka nu barsiise Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nuti nuuf diini aqiidaadha nuti nuuf. Nama birootiif ammoo fakkeessuudha. Nuti ka uf fakkeessaniimi, ka uf goggodhaniimi, ka fakkeessaniimi, ka dhugaati ka barbaadu. Diini. Walkalimatu xayyiba sadaqa. Waquuluu linnaasi husna. Haala Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hifdhu amaana wa sidqul hadiis wa husnu khaliiqa wa iffatun fi tu'ma. Wanni ati nyaattu halaal ta'uu jechuu afraffaan. Asii amma rakkoon. Halaal nyaatuu, halaal dhuguu, halaal uffatuu, halaal yaabbatuu, halaal keessa galuu. Manni nuti keessa gallu halaal, makiinan teenya halaal, shamizni keenya halaal, wanni nyaannu halaal, wanni dhuynu halaal ta'uu jechuudha. Aakhiru zamaan wanni hedduu qaalawu dirhamu halaal jedhan duuba. Dirhama takka ta halaaltu qaalawa jedhan duuba. Laal ikonomii duniyaa duuba. Ikonomiin teenyas bar ikonomiin bar daangaa hin qabdu bar. Biyyaa daangaa qaba malee ikonomiin daangaa hin qabdu. Tanuma hunoo xarafa biyya Ameerikatii fi xarafa biyya Arabaa jiru san asis jira duuba. Mu'aamalaan sii takkittuma duuba. Laali baankii ati. Baankii nuu tolche. Nuti hin tolchine bar baankiin nutti dhufte malee. Laali mee ati sansalata hujii kana laali mee iqtisaadul aalami laali. Sansalata tokko keessa jira duuba. Mee naa fi ati akkam gooneeti ikonomii Islaamaa ta halaal akkami godhuu dandeenya mee? Nama wajji jala deemu jirra. Namaatu tartiiba nuu kaaya. Nama jala bobbaana. Nama jala galla. Mee akkami uf dandeenya? Uf hin dandeenye nama jala deemu jirra. Mee halaal eessaa finna mee? Hamma fedhe an halaalin eeggadha yoo jettu namni ati irraa bittu, ka itti gurgurtu, ka walirraa binnu, ka wajji bobbaanu ni beeynaa miree hundaa'u rizqiin akkas dalagamtu ni beeynaa bar baabaa kiyya. Ni beeyna bar. Haga dandametti halaal irra gabaabbatuu, rizqii halaal eeggatuu, halaal nyaatuu. Halaal haa xiqqaatullee halaal irra gabaabbatuu. Halaal xiqqaatu irra caala haraam guddarra duuba. Kanaaf Nabi alayhi salaatu wassalaam waa afur yoo qabaatte waan fedhe yoo dhabdellee duniyaa tanarraa sin yaachisu jee. Waa afran sanirraa ka duraa maali? Ka duraa maal jenne mee? Amma gaa faraqaan teeysani. Taraan teeysani amma. Maal jenne ka duraa? Hifdhul amaana. Warri jimmaa kun edaa jabaadha. Haya kalamaanii maal jenne? Sidqul hadiis. Ee miskiina wallahi. Haya ka sadaffaa yoo? Haala tolu. Afraffaa yoo? Afraffaan maal jettan? Rizqii halaal nyaatu. Kalaas afaan Arabaatiin loqoduun dirqamaami. Dhugaa amaanaa jabeessuu, dhugaa dubbatuu, haala bareedaa qabaatu, halaal nyaatanii halaal uffatuu, halaal irra gababbachuu. Amma hadiisa kana keessatti naa fi isinis wal qixa. Afaan Oro afaan Arabaatiin loqodanii ka Oromootti hiikuun garaagarummaa hin qabu. Beekuma qofa wanni barbaachisu. Waan afran kana yoo argatte waan fedhe yoo dhabdellee ati milkaawaadha jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama dhugaa dubbatee dhugaa jecha rakkate eessa dhageesse? Dhugaan nama rakkifti? Dhugaan nama rakkifti? Sobni immoo maal namaa godha sobni? Maal namaa godha sobni? Eenyu eenyu sobni bakkaan ga'e? Umrii nama sobuu agarree mee eenyutu milkaa'e sobaan? Eenyu milkaa'e? Namni sobaan hin milkaa'u. Sobni Faxara si nyaachisa malee hiraata sin nyaachisu jedhan. Akkas jedhan or sobdee faxara ni nyaata. Sobdee hiraata nyaatuun hin ta'u immoo. Duruu duruu kashafamte. Odoo hiraanni hin geenyetti kashafamte ati jechuudha. Akkana moo garaafi? Akkasii bar. Sobni si bobbaasa malee sin galchu jedhan. Sobdee karaa kana achi dabruun ni ta'a. Sobdee deebi'uun hin ta'u immoo. Akkana moo garaafi? Hanguma ati as deebitutti duruu kashafamte ati. Akkana moo garaafi? Sobdee asiin achi ni dabarta. Sobdee deebi'uu hin dandeessu immoo. Akkasii bar. Sobni dhugaa si dura raahaatti godha. Sobni dura si rakkisa. Dura sumaatu raahaa dhabatu. Asidqu xumaaniinaa jee bar. Sobni si miidha dura duuba. Sumaatu raahaa dhaba. Boqannaan qabdu duuba. Li'annahu ni kijibdee ni beeyta duuba. Dhugaan ammoo hamma feete zaahira kana rakkattullee, ittillee qoratamtullee, qabamtullee ammoo dhugaan waan si keessa jirtuuf xumaaniinaa qabda duuba. Waan afran kana anaan eegalee Rabbi nuu haa kennu duuba. Waan afran kana Rabbi nuu haa sabachiisu. Diiniin Rabbi nu haa tiiysu. Diinii irratti Rabbi nu haa tiksu. Maatii teenya Rabbi diinii irratti haa tiksu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra diin kana Rabbi istiqaamaa nu haa kennu. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.